Shariif harkadhee. Maaliif as dhufne miti? Akka gaabbiina naaf seentu moo? Halas afaan kaanna ni qamaana. Jimaa Harargee illee osoo hin ta'in jimaa Yamaniidha. Akkana je'eetiin dhiira kan gana taatullee si keessa hin jiruumi Ibraahim yoo viidiyoo kana laalte jechuudha. Aboo akkoo warra yaa'ii hoo afaan kaa'adhu jimaa kana. Jiruun tun laal guyya lamaati gammadii jiraadhu hanga jiraattu ati. Shariif harkadhee yookaan wajjin bakka fedhe deemuuf mirgaan qaba isin hojjete. Shariikaan si taara koo miti. Bakkaan fedhe isaa deemuudhaaf mirgaan qaba. Saniifuu nama biratti deemu jirra. Inshaallah bismillah. Nagaa Tamaam. Anaa fi Iftuutu wajji deemu jira. Akkuma isin argu jirtan kunoo baasarra jirra. Baasarra jirra. Kanaafuu ganda takka dhaqu feena. Ganda sanii afaan itti kaayanna. Waan takka wajji mari'anna. Waan san ta'eef hanga mana san deemu jecha dhufaa nu tura afeerraa keenya. Akkasii Inshaallah bismillah. Dhiyaannee jirra. Hanga dhiyeenutti nufaan tura isin jenna. Ciao. Hojii keenya seenee jirra. Eessa manni seentan kuni jechuun keessan hin oolamu. Ni beektan. Warreen ammoo chaanaala nama mana kanaa jala jirtan na jala jiraachuun mala. Ni beektani. Fandii kana ni beekanis. Majlisa. Yoo la ni beekani. Ni beekan. Manni mana eenyuti? Maqaa nama kanaa isiniif hin himu isin himu sila maqaan nama sarreef gizeen biroo seene isiniin garsiisaa jeetiin ture. Maaliif? Ammoo isiin sirrii irra ciisu jirti. Ciisu jirti. Namni dhalee shuroo nyaatee marqaa nyaatee garaa guuttatee muddi hidhatee keessaa ammas Yemen amma qabbanaa seenu jira. Hojjaa asharaa garaa ciisu gootee ilmoo isii garaa jala kaayattee irra hojjetti waan takka hin dhageessu akkasii jechuun nuti ollaa ulaan irraa bane manisi duraa lammaffaa dooraa lammaffaa oloo baane diiwaana seenne diiwaana ga'een gaamanni banaa jiru ni beekanii sasseenee tattaa'u jirra. Takkanaa ta'e isin jaha gaa nuti kaa halas afaan kaanna ni qamaana feenu ni haasoyna feenu waan feenee janna. Siima maaliif as dhufne nuti? Atuma nuti silaa dhufne ree dhaltee amma jettan mucaa mana barumsa keessa suutaa see amma nukkaati. Tamam laa isiin achi keessa jirti nutti hin dhiyaattu garuu maaliif as dhufne akka gaabbiina naaf seentu. Kanaaf fuula duraa barree koo seenee itti reefu sun seenuun jeen jaartiin nama gabbinaa fuula duraan seentu makiinaa duraati. Akkasii hordoftoota keenya isiin gaabbina naaf seenuu diddee garuu qubaan afaan kaayadha jette. Tamam. Garuu Gaabbinaa naa seenaa seenuu dura mana bareedaa kana waliin dhufne ni qabaan jennee dhufne ishaa fataa anna jennee dhufneetu matuma keeti jimaa muka lama qabattee namni afaan guggugaa qaba afaan guggugaa taa'ee haasawa. Jimaa ni qabdaa jimaa bareedaan fadha. Eeyyuu namni shafataa jee dhuguma sana qamaatee qopheessee haati mana kanaa waluma lakkaanu waan hunda fiddetti achii guuttee illee kee nuuf jaayisee akkasii qamaana malee. Ani itti yaadeetiin itti qabbaa'uun jimaa sii fidu beekee. Baay'ee fidda jirta. Eeyyuu fideetiin jira. Mee. Ammaa shantumaa fi kana jira. Qamaa bulla akkas taana. Khalas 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 shaantuma garaa nu amane shaantuma garaa nu amane ayyayyay shaantuma garaa nu amane akkasiiti aadiidha daawwattoota kiyya. Jiruun tun laal guyyaa lamaati gammadii jiraadhu hanga jiraattu ati waggaa baatii meeqa dalaga irra jirta takkaa hin buune waggaa takkaa fi cinaani. Waggaa takka kan ala jiru. Abbaa Amma boqonnaa qabda shaajii fataajii maal raahaa godhii ofirraa bashannana. Dhuguma isaati bar waan takka takkaas namni gaara guddaan akka manaan jaa iftuu kan arrabsus ni jira kan shaafataa jii ofirraa jiru illee nima jira. Shaafataa jechuu san hin dinne bakki shaafataa jechuu fi waa hedduu keessa galee na dhoorku sani bakka takkittiin gartee Bilaal kiyyaa fi bariituu tiyya kophaa dhiisee deeme san malee Anjoo akka Ibraahim na godheen silaa dachi tanaa waliin garagalchiisne galee dachi tanaa waliin garagalcha maa irraa hin sodaadhe rabbii tokkichaa fi ilmaan kiyya sanii na dhoorkaa malee sodaa Ibraahim isinitti hin fakkaatini ammallee sodaa ilma namaa isinitti hin fakkaatin. Wanni inni na godhe an osoon mana taa'u jiru Ibraahim osoon mana kiyya keessa jiru osoo ilmaan isaa keessa jiru amata 2 dura intala inni asii kayina qabeenya kiyya itti kannee waa hunda kiyya gurguree itti kannee biyya galii waan akkanaa nu godhe jeheen mataa takka hamdiyaa irraa kaase hamdiyaan irra fuudhee hamdiyaa irraa jalqabee ammallee ardaallee sinarra fuudhee ture agartanii turtan daawwattoota kiyya. Ardaallee akkumaan amma dalagaa seenee jirutti ardaallee dalagaa naqee ardaalleen dalagaa dalaguuf jirta jechuudha. Jireenyi isaa wal qixxaateetii fi Ibraahim qilleensarraa illee usee taa'u jira jechuudha. Iftuurra hin kaa'enne yaada jiru sammuu keessaa qaba. Jaartiin dalaydeen maallaqa doolaara itti fiddi bakka inni jirutti. Inninis dalagaa isaa dalagatee wali galan, qilleensarraa wal tahan, bultii oogufata Ibraahim quba qabu hin jiru jechuudha daawwattoota keessanii galee. Amma inni Saniifuu takkaa si warreen dawwalee beeku. arrabsitan arraba keessan ichuma dhiifadhaa. Waan hin fadhen dalaga, waan hin fadhen dhiisa. Inni jaartii isaatti wajjin ardaalee wajjin wal deebi'ee isaa 24 rahaa jira isinii galee. Anillee akka inni rahaa barbaasanitti rahaa barbaada waa dubbii isinii galee. Saniifuu warreen na arrabsitan arraba keessan xiqqeeffadhaa komantii jalatti. An waan Ibraahimii hammalladhe samma dura waa hedduun hammalladheef agartanii turtanii, an hamtuun taane, an badduun taane, an waaniin an tahe ka beekuun na beeka, kan nan beeknes ammoo waan takka kottaa keessaan na biraan isin jahaadha. An ammoo iftuun tanuma laaltanii jirtan tana afaan kiyyaan hin laalinaa isinii galee. Laakiin ammoo warreen na arrabsitan arraba keessan xiqqeeffadha. Yoo na arrabsitanillee aadii. Ibraahim takkarra lama, lamarra ilaa sadaffaan irra barbaaduu geessinii galee ture. Ardaallee jechuun amma ardaallee eegii ardaallee fuudhe Ibraahim takkaa ol ba'ee salaam aleekum jeen beeku isinii galee. Maaliif bultiin isaa hawwitu intala iftura bareedduu harkatte deemtu deeminsa guutu, teessu taa'insa guutu, akkanatti hudduuchi keessee qaama guddaa adii san lafa darbitee caayisee viidiyoo buna danfistiif agartanii turtanii. Anis waan dalagatatti jira. Adiumaa rakkoon qabu, bas anis kaniin fadhe wajji deemuuf mirgaan qaba isinii galee. Kaniin fadhe wajjiin bakkaan fadhe dhaqee bashannanuuf guyyaan lamaan boqonnaa qaba baatii keessa. Guyyaan lameen dalagaa irraa gabbuu eessan kamisaa fi jimmata bakkaan fadhettiin bashannana, bakkaan dhaqutti gartee bakkaan dhaqutti guyyaan gabbu'ee haloo jookar yoon jee jookar bakkaan ajuun na dhufee achi wajji qamaane dalagaa ta'ee deebi'e, inni karaa galee isaa deemee wayii mana isaa dhaqee fi kalaas takkanaatiin isin jaha yaadni kiyya. Aboo akkoo warra yaa'ii hoo afaan kaa'ee jimaa. Yeroo booddee jiru itti Oromoo. Aywa. Maalumaatu si rakkise, dhiisi itti dhiisi. Harargee kanaaf beekamte. Kaafi jiin ganaa hin barbaadin jiin. Isinii galee. Moo dubbii namaa tana irraa hin dalagu. Tamaam. Ammoo waan takkaatu jira. Waan kun maal ni beektaa? Ilmi namaa kun yoo dhiiga hin qabaanne dhiigaa sii godha jechuudha. Tamaam, ati dhiiga baraam ololleedhaa mi ati? Tamaam. Dhiiga kan galataatullee si keessa hin jiruumi Ibraahim yoo viidiyoo kana laalte jechuudha. Jaartiin kee na wajji qamoo jirti. Inni nu dubbachutti hin jiru. Inni nu narraan kaayyanne. Jaartii isaa mana kaatee taa'u jira. Namni jaartii manaa qabu. An bar jaartii isaatii miti, maal taatan? Silaan jaartii isaa tahee danuu kana alan ta'a. An gaafattoon amma dura seef wajjin viidiyoo takka lama gabbee isinii maree ture agartanii turtanii. Viidiyoo sanirrattuu Ibraahim silaan jaartii isaa tahee nama gabbihee gurbaa san firaan dhorku isinii galee. San boodaa'u yeroo hedduun lafa taa'ee dalagaa kiyya dalagadhee gurbaa kana yeroo hedduun qaamaan wal arkuttis jirra, bilbilaas wajji waasilu jirra, viidiyoodhaaf isiniif haaree amma isiniif viidiyoo ol ba'e malee. Ganaa na baratina yaa. Ganaa barattan waan inni jechuudha. Sanumaafuu Ibraahim narra hin kaayyanne. Warri Ibraahim narra kan kaayyatin Ibraahim hin loltan, keessaan dhaqaa Ibraahim dubbisaa dhageessanii. Laakiin Ibraahim jaartii mana kaayatee bultii oowwituu keessa jira. Isin maaltuutu isin dakalee yaada jirutu nu keessa jira. Waa'ee kana keessa utaalaa, waa'ee kiyyaaf Ibraahim keessa. Ani ammoo abbaan fadhee hojii deemuudhaaf Mirga qabda. Namni na daangesse tokko hin jiru. Mirgi kiyya Yaman ammoo Yaman keessatti namni nama jaalate wajjin deemuudhaaf bakkattoo fi lafattoon dimokiraasii akka inni waraqaa eenyummaa biyya tanaa qabutti waraqaa eenyummaa biyya tanaa qabaanillee waan takka na godhuu hin danda'u jechuudha. Karaa saniitti yoo deebine, yoo ammoo mucaa kanaa waa godha je'ee kawarfata taate, mucaan biyya tana keessatti darajaa olaanaa si ol qaba malee nama darajaa si gadii kan hin laallatin sitti hin fakkaatinii obboleessi jechuudha. Darajaa miti. Eewa. Dubbiin Firraa si dhorkaa. Dhiirti dhiiri. Eewa. Tamam. Ani laal irraas obboleessa kiyya, boros obboleessa kiyyaas turte. Ammoo ani maaliin si jedhu jira, si gorsu jira. Jaartii dhiigni haa si gubatu. Yeroo takka mee dhiigni kee haa sossoo, yoo dhiiga hangana taatuuf si keessa jiraate. Tamam. Quxuraa takka illee taate. Onnee dhaban baatu taa Oromoon dubbisa. Eeyyuu. Dhiigni haa si sossoo jechuufi akkana godhachuu jira malee waan biraa hin sehin. Garuu Ibraahim, tamam, ani viidiyoo dheengaddallee si himeen ture, waan kee yoo hin jabeeffanne waan kee namaatu sii jabeessa. Tamam. Haasawa kanarraa, kilmaa tanarraa yaada hedduu sii gala jechuudha. Tamam. Ammoo ati natti jarjartee harka natti dabruu fi waan akkasii yaaduu hin qabdu, yaaduu hin dandeessullee, yoo yaaddellee. Waan narraa arkattee fudhatta jechuudha. Anis waan sirraa arkadheen fudhadha jechuudha. Tamam, dhagaa lamaa tokkuma caba jechuudhaan. Garuu amma daawwattoota fi hordoftoota qamoo feena. Tamam, zanaafataa jennee tamam qamoo feena. Aywa. Haasawa hedduu hin feenu. Haasawa nutillee hedduu akka isinitti guddisuu hin feene sanittillee nutillee fi guddisuu hin feenu haasawa. Maaliif Kanaafuu waan qabuuf daawwattootaa fi hordoftoota keenya yoo isin warra arrabaa taatan arraba keessan as baafadhaa haa ja'aati nama arrabsaa. Yoo nama kana nama gorsiisan taatan nama kana tamaam bas akkaataa namitti gorsanii jiraani nama gorsaa akkanaa miti akka yaada nuti ilma namaa jihaa kan ni agartanii ni qalaata ni dogongora waan ta'eef ilmi namaas ni dogongoruu dandeenya garuu gorsa waan isin dandeessan waan yaani waan fudhatamaa namni fudhata beekte garuu gorsa fudhatamaa isin nu gorsuu dandeessan isin maatii keenya jechuudha. Ammoo yoo ni isin arrabsine yoo jettan. Injiniin maaliif waan Oromoo taaneef jecha je'uuni natti ulfaata. Obboleeyyan keenya qaqqaalii isaan aan arrabsanii waan na arrabsaniif isaanii. Aboo namni si arrabsi ifirra arrabsita. Namni harka si laate harkatti laata. Hin arrabsani. Yoo badii ammoo abbaa badii qabu Khaaliqa tokkichaa beeka daawwattoota kiyya jarjartanii isattis gaftanii nattillee hin gafinaa jechuudha. Mucaa kanattillee gaftanii nattillee hin gafinaadha. Abbaa badii qabu Rabbi tokkichaa beeka abbaan badii qabu isin Gafa waan feetan ja'a isin irra hin dalaga. Feetan na arrabsaa, feetan na dhiisaa, iftuun hojii sitti fufte jetteen isin jaa. Kun maal ni beektaa? Kun jimaa Harargee illee osoo hin ta'in jimaa Yemeniidha. Akkana je'eetiin tamaam. Diimaa Hararii ni Harkaa galee. kana ja'a. Takkasiiti hanga viidiyoo biraa wali qabannee dhiyaanutti anillee keetiin qamaatee obsu deemu ayyaan gaafa faadibaa kan jechuun qamoof deemna takkasiiti inshaallah bismillah du'aan nu godhaan isin hin jaa du'aan isin gootan isin hundi beektanii hanga viidiyoo ooguutu nu isinitti deebinutti viidiyoo ajaa'ibaatiin nu faana turaa isin jenna. Rahmatullaahi wa barakaatu.